أبان أبدي مالي بدي سبب لي أبان أبدي سوشيال ميديا خانة رابدي بيت لات مه يوروني بيتن غوش يوروني بيل تكو تكو سني إبسا أبان أبدي أكسدي منك دي بيجر أكو مسادس بايت جميجر نغا الشماء أركفوني أكام جفت نغا سنغافة توني رافاني الشماء أركفوني إسنين جدا وروني بيني جرا تأني أنا سيفان تو بين جرام سين جرام متى كشتي متى جالا أبا أبدي أكو مارك تاني أبا أبدي إرجع سوشيال ميديا را بدي جرام بقولي جرا إرجع رمضان كو سيني يو أرجنه هم بينو أبا أبدي مالي بدي أبا أبدي مال تي وروني جت تاني جت جافت تاني أبا أبدي لكوبا لكوسا تي مرة تدي بيجي جرا كنا أكو ما نرجع تاني رب بيجي جرا دعائنا أقول تقول إبا من جرا إيه أكسي نسي نجد إيقا أبان أبدي ما يستون مال إيني أبان أبدي نما باقي نما كفالتيسون باقي تكون نموني باقي نكفو سونتين نموني باقي هدو جالتو نموني أفانسات رئي نجيني أفانسات رهيم بيني وروني في مسي تعاني نموني قرقودا وروني أدي باقي سجالتو جسد أبان أبدي aku mau betani komedi dah komedi nama kufal cisu nama gambar cisu nama ni bayan yeruha kecetu samaran biara bayuruj anak kami tejengkin yukan madamu mata warer sete ujinat tiba ayat ayat tabde ya murim ni sedih deh tapi abab diolah deh bayi gambar di bayi tu tulah bayi bosan nanti akasin sinin jela abban abdi aku ma wan gari sujete wan badar sujete jera مال فوجتني دورا دورا ابان عبد باي ان ما عرف ستر دوغر بچو جنن اني ابا عبد امد ما كان انجالچو قوي مالي ياو نمني سيالتو سجبس واسي گول تو کو واسي دبل واسي را ارسو تو کو انجرو نمت کو يو جانت وان دبل تو وان را ارستون قبدو يوتنا تي سو مور دفو ديستا او كفولو كي را كافتا گرو ان ابا عبد دورا باي ان ما عرف ستر دوغا گافي كان ري گافتا مي توري gizma ninjala du turu du garabbi video sahin inurdufu garu yero sanetti mafna warabste de gahannan video kenam ni wanna lalu de hin nama afur qofatuna ilala livre yoseni kanajir etani nama arabsotti fufe yero mukuta nanni narabsini ani madadu man arabste akasma akasinam akatan media kanatti seenu barbade etti seeni مالي يعني جبانا ما قبال اتني ميتي جيري لغا دا غرو كوسا فكيسي نموتا غرو ني عرف ساري ني بيتو وروتا اكا مالي سنين جيرو سنو ني بيتو باية توقع جيكي سا اغاسس نما عرسو باتو اكا سن سنين جيرا ابانا بدي لكوب ساتي لكوبا سنباتين قبامي مالي فجناني ابانا بدي نما غمتي سر افجني وان باية للنا يغرو نما غوانتي نو جنو سنو ميدا مونو فايادة جنني لالو قبنا wanti kamiyu jechada amma feyu arganne mallaqa kamiyu arganne wanti fayya ke nyugutu ke nyenu calu hinjiru jechada namonni baye jechada mallaqa argachu garu bonya male fayya ke nya tari wanna nu argannu suni fayya ke nyaran agami nu midamu nu midu jenne lalu kap malif jennani biliyona tokoyo argette amma fe biliyona rayu argette fayya ke bitun danda inni gudda fayya ke nya namonni baye social media kana rat branki wol gudu gemi tabatani gemu wol qattani barbare fa dibatu qara fa dibatu wan ba e dibatu inni kuni jirenya ke nyarat mi danu ranga munu rani ngau malifi namu magammati su da ko kan namu muwachu je tawo so inta ini wanti kuni mi danu ranga munu rani ngau da watto ta kenyi worro ta gemi fa kenyi fi worro ni gemi sulle jakenu dandau qurtum kenu dandau makina kenu dandau makina suni fa ya ke si himbitu makina fa ya ke si himbitu ka fa ya ke si egu garu wa si barbaaji su de na fa kenyi fi namni ati mote yo si katta bu bate walitta kuni garu walla lum ma da duga malif jennani namni amma fe na ma je de injira du ante na tare di sifu fakkeenya farra qaaraa dibadhee barbaree dibadhee dhukkubni tokko yoo naqabe yookaan immoo shaawarii bishaan qorraadhaan ho'a keechaa ka'ee qorratti yoo deebi'e dhukkubni dugdaa tokko yookaan hin beektu biyya namaa kana keessa qorri isaanii ho'i isaanii dhibeedha waan ta'eef
dibe to korre yo butani bodde wanti goto to kunjuru kana fo so fayya kabdani fayya kesene rettega fayya fayya namni fayya kabu rakkata yokan arkada ba yokan injedam namni fayya kabu qabeñi guddan guddan caalu qabeñi qabeñi caalu fayya ke fayya ke tine jejiratte wanti kamiyu ni argama ni duf fayya erge qabatte jeda kana fi fayya qabachun waan tokkoon isin hin jedhe dhugaa rabbi fayyaa qabaachuun waan guddaadha fayyaa qabaachuun qabeenya keekarra guutuu caala fayyaa qabaachuun waan hunda caala kanaaf fayyaa qabaachuun keessaa waan tokkoon isin hin jechuu barbaada akkas isin hin jedhe ummata qashti fayyaa keechan eeggadhaadha fayyaan keessaa fayyaa yeroo baay'ee nuti shamarran mana madaamu keessa jirru ofiineennu of eegunnu barbaachisaa akkasii siniin jedha fayyaa fayyaa wanti fayyaa caalee humtuu hin jiru akkasii siniin jedhaga namoonni haaluma salphaadhaan fayyaa fi waan salphaan irratti fakkaata abbaan abdii tirree akkuma wanti faayidaa qabu miidhas ni qaba onlaayiniin kuni faayidas ni qaba miidhas ni qaba fakkeenyaaf yeroo baay'ee nuti guyyaa hojjechaa oollee halkan bilbila irra kan bullu yoo ta'e. Hirriba dhabuudhaan mataan nu azooruu danda'a waan baay'ee keessa galuu dandeenya. Kanaaf dhugaa hedduu tokko nama gaddisiisa. Kanaaf fayyaa keenya eeggachuun barbaachisaadha. Fayyaan qabeenya. Qabeenya fayyaa yoo qabaachuu baatte, fayyaa guutuu qabaatte, buroo hojjettee argatta waan ta'eef sokkee inni rakkoo hin qabu. Akkasiin isiniin jedhaga kanaaf sheer laayik gochuu hin dagatiinidha isiniin jedha jaalattu warroonni maatii kiyya taatanii sheerii godhaadha isinan jaaladha isinan kabaja isiniin jedha dhugaa rabbii wanti fayyaa caale hin jiru fayyaa waan hundaa fayyaa qabaatte taana waan hunduu ni argama namni keenya garuu fayyaa qabaachuuf yoo qabeenya hin qabaanne gatii fayyaa san hin beennu jechadha. Gatii fayyaa keenya san hin beenu fayyaan keenya maali nuuf fayyaan keenya waan hunda keenya kabajaa keenya bareedina keenya miidhagina keenya qabeenya keenya kanaaf namni fayyaa qabu tokko wanta kamiyyuu yoo dhabe ni argamaa jechadha abbaa abbiga namoonni isa gaafatanii namni baay'een namni isa gaafate tokkorra hin jiru akkuma argitanii garuu sooshaal miidiyaa irraa ba'ee jira. Sooshaal miidiyaa irra badee jira namoonni isa jaalatan warroonni adii maaliif akka bade.